Warahmatullahi wabarakaatu. Kun dhaamsi kun obboleessa keenya Kamaalii fi gartee hin beektan, social media irratti asiin duraas waa'ee faarfannaa gallakkisee, asiin duraas waa hedduu jedhe, ammaas sirba gallakkisee, sanuu Makka gara masjidaatitti ummata gara umraa deemu irratti. Yaa Kamaal, biyya tana gartee hedduutu itti hongaye. Abboottiin gartee Qureesh, abboottiin gadaa akka Abii Xaalib faan, akka gartee Abii Jahal faan, Abii Lahab faan hedduutu itti hongaye. Qureesh irraa ta'anii, saba Nabi Muhammad irraa ta'anii, biyyuma tanatti masjida kana jalatti hedduutu hongaye. Biyya tana Rabbi sin hongeessini, sirbarraa fagaadhu. Wallaahi, Quraanaatti bu'e, nabiyichaatti dhalate, Jibriiltitti bu'e, biyya seenaati, qiblaa mu'mintootaati. Hajjiin achi malee biyya san malee hin taatu. Waan akkanaa sirraan barbaachisu. Uffata bareedaa kan uffattee, imaamata kana godhattee yoo sirba caffartu, ati artistii miti. Waan diinaa barsiisuu sirraa mala. Kamaal, du'itiillee namarratti godheen beeku asiin dura. Tana waan fokkottu uummata irratti gooteef tawbadhu. Biyya sanitti diliin dalaganii fi biyya biraatitti waliin qixxooytu, irraa fagaadhuun sin. إن من أشقاه ربي كيف أنتم تسعدوه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya, haramni kun waan ajaa'ibaa qaba. Namoota baay'eetuyyuu yeroo kanatti Haramal Amiiniin hawwine, osoo achi geennee argine jedha biyyoota garaagaraa keessa taa'ee. Ka Rabbiin hongesse immootu asumatti sirba itti banateetiin sirba harama keessa deema. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal jedha? ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Namni waan Rabbiin kabaje kabaje. Namni waan Rabbiin iddoo Rabbiin adaba itti godhe, waan Rabbiin ulfeesse ulfeessu, kabaja godhuufi sodaatuyyuu qalbii isaa keessa jira. Kan waan Rabbiin kabaje immootu kabaja dhabuuf iddoo Rabbiin hurmata itti godhe irraa hurmata fuudhu, sodaa Rabbiittu qalbii isaa keessa hin jirre jechuudha. Haramni waan ajaa'ibaa qaba, obboleeyyan. Namoota baay'eetuyyuu osoo ollaa haramaa kana jiraatu, ollaa haramaa osoo jiraatu hongayeetiin keessaa ka'e. Abii Jahliin fa'aa fudhatuu dandeetta. Umayyaa fudhatuu dandeetta. Abii Lahabiin fa'aa fudhatuu dandeessa. Kunniin osoma ollaa haramaa jiran Rabbiin isaan hongoo azalitti isaaniif dabarse. Bilaaliin fa'a immoo Habashaa irraa fideetiniin Rabbiin milkeesse. Salmaan al-Faarisii biyya Faaris irraa fideetiniin Rabbiin milkeesse. Suheybiin Ruum irraa fidee Rabbiin milkeesse. Wanti tawfiiqa barbaachisa. Yoo Rabbiin si waffaqini, harama jiraatteetiniin hongofta, beeyta. Haramni akka iddoo biraatii miti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم jedha. Nama harama keessa taa'eetiniin hurmata haramaa balleessu. Nama harama keessa taa'eetiniin ma'asita garagaraa irratti hirmaatu. Bobba'u. Ka akkanaa kanniin qixaata addaa isaan qaxxaanaa jedha akhiratti illee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wallaahi, qixaata irraa mataan maali beektaa? Haramuma kana teettee osoo namni umraadhaaf si bira yaa'u ati sirba banatuun kun qixaatni kanaa olii hin jiru duniyaa kana keessa. Osoo namni baay'een biyyoota garagaraa keessa taa'ee Haramal Amiiniin hawwine, osoo achi geennee argine jedhu. Ati immootu asitti qiimaa waan kanaa wallaaluun, wanni asii olii qixaatiin hin jiru, obboleeyyan. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jedha? يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. Yaa warra amantan, waan Rabbiin hurmata itti godhe hurmata irraa hin fuudhina. Kabaja waan Rabbiin itti godhe kabajaa irraa hin fuudhina. Waan Rabbi kabaje kabaja. Kan Rabbi waan Rabbi kabaje hin kabajne, Rabbi tuyyuu hongoo azalitti isaaf dabarse. إن من أشقاه ربي كيف أنتم تسعدون. Subhaanaka Rabbi, subhaanaka Rabbi, subhaanaka Rabbi. Aboo Rabbi, qaallichaan nana yookaa yeroo dhihootti Rabbi si haa qajeelchu yookaan Rabbiin si haa dhabama si haa godhu. Ka'abaa Rabbii irratti ati muuziqaa akkana bartee osoo beektu, namicha osoo beekaa jallate kana jechuudha. Osoo beekaa jallate, an dhiifama naa godhaatii, namichi kun muslimuma natti hin fakkaatu gonkumaa. Isinittan hima. Rabbiin jalqaba keenya, aakhira keenya Rabbiin nu haa bareechu. Namni hagana kana sadarkaa kana gaha, sadarkaa kana namni unkwaan nama akka kanaatii miti, namni bakka hin taane oolee dhugee caffaree jedhu. Shexaan rajim. Waanuman jedhu wallaale. Namni amantaa biraa keessa jiruyyuu sirna siraata namni tokko bakka amantaa yoo deemu guuttatu ni beeka. Kuni garuu namtichi kun fayyaa qabaa garuu? Check gootanii jechuun namni mee Saudii keessa jirtanii. Silaa Amaanu'eeliin biyya keessa Abiyyi maraache maraache guute. Amaanu'eeliin kan nama fayyaa sammuu hin qabne itti seenan hospitaalli akkasii yoo jiraate Saudii bakka akkasii san nu kaaya namticha kan, adaraa adaraa amaanaa isiniin jenna jechuudha. Maaliif namni amantii ofii kabachiisuus illee baatu dadhabu tuffisiisuu hin qabu. Okay, ati maqaa musliima fakkaattoo si ilaalan garuu mushrika maal akka isin jedhu iyyuu hin beeku. Ani garuu amantii kee yoo kabachiisuu hin dandeenye tuffachiisuu fi yaaliin godhin. Si galee? Maali, rabbii isinuma sodaadha. Namtichi kun waanuma khayriin dalagu riippoortii irra godhaatiin TikTokii kanarraa dhabama godhaa. Rabbii isinuma sodaadha. Hin isumaayyuu hin hordofina. Namni amantii ofii kabachisiisuu dadhabu, amantii ofii barsiisuu dadhabu, amantii ofii hin tuffachiisu. Amantii isaa waan hin taane irratti hin godhu. Nama akkamii nutti fidaa jira miidiyaan kun, yaa rabbii kiyya? Yeroo maan namni akkamii qotiyoo fi asaaman nutti gadi ba'aa jira. Nama ilma namaati jenneetiin kan yaanneetiin nu kabajaa kennuuf hin dandeenye. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Gaafa wil si gootee daangaa si dabarsite wayi guddaa si eeggata. Kamaal kana baay'ee wal jaallanna, walitti dhiyaanna. Karaa keessa hangan danda'u tokko ergaa kaa'eeraaf. Ilaaleetuma callise. Turee eegan kana godhe. Hardha harama dhaqaa kan namni zikrii du'aayii kadhataa deemu sirba sirbaa dhiichisaa deemaa jira. Eenyu namni kun? Amantaa irratti wal sodaachuuf wal sossobuun hin barbaachisu. Amma dura namni kun tuu TikTokii irratti taphatu namni ustaaza sheekaa jedhaan haayatal kursiyyii jechuu wallaalee haayatal kusriyyii jedhe. Namni Yamanii tokko ta'e abaaree biraa deeme jechuudha gaafa san. Namni kun muslimaayii? Dhugaa rabbii amantaan isaa maaliidha? Na dhibaa, na yaachisa. Garuu akkasitti islaama fakkaata. Hanga fedheeyyuu haa ta'u, yeroo kaan ni faarfata. Waan fedhe yoo goote nama akkasiirraa kun hin eegamu. Eenyummaan isaa isa dhugaa maali? Kan jedhu hundaafuu gaafiidha. Abbaa fedhe hin dhaga'u. Eenyuun hin dhaga'u. Jallina guddaa qaba. Garuu viidiyoo inni hadha waraabe kun guyyaa hedduu osoo hin turree rakkoo guddaa namicha kanatti fidaa, naaf hubadha. Suudiin qoosa akkasiin beektu. Namumti tokko Suudii keessaa viidiyoo namicha kanaa shoorxaatti agarsiisee namicha kana waa'ee isaa yoo itti himee lakkoofsa isaatti kenne, dhugaa rabbii namicha kanaa dhumatte. Yaa Abdalla, yaa Kamaal, viidiyoo kana kaasiitii ummata kana dhiifama gaafadhu. Dhugaa rabbii an akka obboleessaattan sii dhaama. Obboleessa kooti jedheen siif himaa jira. Nan tuffatiniiti viidiyoo kana kaasiitii dhiifama Waliin daawwatanii deebi'aniyyi inni kun immoo muuziqaa tumaa dhaggeeffataa dhaqaara. Mee garaagarummaa dhala namaa gidduu jiru ilaalaati. Bismillaahi, atillee nasiin dhufte yaa sheekeen. La sheeka TikTok beekamtiin tun akka nama hin goone hin qabdu. Namni beekamtii barbaada waa hedduudha ta'u jira. Ta'us garuu akka kan keetii kanaatis bakka tana ni geesse jee waa yaanne akka keetii kana hin agarre jechuudha. So gowwummaan dila kana hunda sitti miila ni fuuti jennee waa yaanne. Kuni gowwummaadha, dawwufummaadha, wallaalummaadha miti kun. Of course wallaalummaadha miti. Yoo wallaalummaa ta'e illee si gorfanna ammallee keenyaati. Yoo dandeesse rabbiin karaa siif haa deebi'u. Numa hundaafuu rabbiin karaaf haa deebi'u. Kana hoggaan hin jiru sirra qajeelaa ta'e yoo hin taane ammoo rabbiin numa hundaafuu karaa nuuf haa deebi'u. Wanni ati godhaa jiru kun garuu akka musliimotaattis akka Oromoottis waan fudhatama qabaatii miti wanni kuni. Si kabajna, si jaalanna. Odanii viidiyoo kanas kaastee odoo waan akkana kana irra deebitee hojjechuu baatte beekamtii sas taaftu rabbii hojii wal si dhabsiisti. Kanan siin jechuu barbaada. Rabbi siif haa araaramu.